Jammaraati ofi keetiifuu Amaanu'eeluu deemuu si barbaachisa. Sammuun kee sirrii hin ishee. Maal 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 alamaan alamaanii? Na dhibe. Kana kanatti kun akka kompiitara xaxaxaxaxaxa jettee haasoftu qaati kompiitara wayiita afaan kee keessa jiramu maayin. Laa kun kennaa rabbi kennaa. Innaaf gizee ashama akka faana daawwataa fi hordoftoota keenya akkam jirtan nagaa keessanii nagaa galata rabbii an nagaa kodhaa isinillee bakka jirtanitti nagaan keessanii yaa baay'atu. Egaa daawwataa fi hordoftoota keenya akkan argaa jirutti sumana kana waan badinatti fakkaachaa jira. Nan jira malee hin jiru. Maaliif hojjettanu anuu akkana waan arraaf kalee jidduu waan dhaladhe natti fakkaachaa jira. Maaliifuu wanti hundumtuu natti dukkanaa'ee ture. Xiqqoo xiqqoo ofan beeka. Jidduu jidduudhaan immoo nama biraan ta'a jechuun eessa akka jiru fa'aa wallaalaa tureyyuu waan kana hunda immoo kan gochaa ture namtichuma kana nan beeka. Ani sijjamar hanga har'aatu mana kana keessa jiraayyuu dhugaa rabbii waan deeme natti fakkaatanii. Kanarraan irraa jirullee ammallee asuma jira. Ammallee dararamaatuma jira. Bakka jechuun jiraamte nagaan hin jiru ammallee akkan argaa jirutti jechuudha daawwataa fi hordoftoota keenya. Amma manni kun yookiin kana keessa maaltu akka uumamaa jiru naaf galaa hin jiru. Maaliif waan akka waan nagaa dhagaa hin jiru amma nu baree kanatti erga kalee gara galgala sa'aatii 6 7 galgala keessa harka keessa ofitti deebi'uu eegalee jira. Maayinni bakka jiraamte waa baay'ee gaafii isinitti uumama gizee isin dhukkubee ofitti deebitan jiraamte jechuun akka waan sammuun kiyya sammuu biraa ta'e natti fakkaachaa jiranna. Kanatti amma waan hunda waan ilaalu bira na aggabbee jira. Bakka mana biraa keessa halamii biraa keessa waan hin jiru natti fakkaate daawwataa fi hordoftoota keenya. Kanaafuu maal keessa akka jirru maatiin madadaa waamee gaafachuu barbaadan. Sijjamariyyuu taanaan armeen illee sirrii hin jirtu. Namtichi silaa duraanuu inni hojjaa isaarra jira. Hojjechaa jira jenna malee waan biraa maal jechuu dandeenya ree. Ergaa ana akkana godhe guyyoota waa kanaa akkana of hin beekne erga na godhe kan kana caalu gochaa jira jechuudha. Een duraan bakka walitti wajnaa walii galuu hin dandeenyu maayin sababbi sun waan masa walii wajjin walii hin galleef mana kana akka ba'utti wajjin tacaqaacaqnaa turreeyyu. Jidduma kana keessa immoo waan na godhe akkam akka godhe akkana na godhe hin beeku. Ofaan of beekeen jira gizeen jira ofaan wallaalu booda irratti maal akka ta'e garuu akkamitti akka kana gochaa jiru naa galaa hin jiru. Humna akkanaa deettii eeyyuwa. Dandeettii amma kanaan hin qabeedhe yaadni ture jechuun jiraamte waa xiqqoo. Akkanatti guyyaa waa kanaa akkanaaf wallaalu hin godhe jedhee yaadne inni garuu wajjaa isaatti sijjamariyyuu taanaani amma isa waameta maal akka gochaa jiru. Akkamitti akkanaan akkana gochuu hin danda'e. Kanarraan immoo rakkoon mana kana keessa inni qabu anarraa qabaatamoo armiti yarraa qabamoo eenyumarraa rakkoo akka qabu gaafachuu barbaadaani. Tasgabbiidhaan lolee osoo hin taane tasgabbiidhaan gaafachuun barbaada. Egaa daawwattoota fi hordoftoota keenya wanti kun hiikamuu qaba. Hiikamuu baannaan baay'ee ulfaata. Adeemsi keenya dhumni keenya hin bareedu jedhee yaada. Hundaafuu hanga dhuma sagantaa keenya nu hordofaa affeeraa kooti. Gaaddisa. Kottu mee gizee tokko sin barbaade. Eenyuti? Ani gaaddiseedha diwaana kottu. Gaaddiseedha? Naan jechaa hin nuti kottu sin jechaa. Gaaddiseen akkamitti har'a ilmaan naamusa guuttee akkanatti sagalee bareechitee namaa tolchitee akkanatti yaamuu kee kunan baay'eetu kuna tole akkamii gaaddisee? Haa dhufaa jira. Kottu sin jedhee achi dhaabbatee akkam. Dhufee dhufee kalaa inni dhufaa. Sana jira dirqama na dubbisa namicha. Akkam nagaa Gaduu. Nagaa maal qabna? Nagaa maal qabna? Maal nageenyi kana onni maal jiretti gaaddisee maal namni fayyaa guutuu qabna? Inni nyaannaan dhugnaan burraa'idha maal kana onni maal nagaan maal turama? Kun gara fayyaan jiraan kun hundi dhufaan ni beeka. Maal ammoo tolche kama akkatti akkatti fuulli kee akkatti illee alle aduu aduu baatu fakkaata aduu baatu. Maashaallah maashaallah. Feetu miti ree kana ni. Laa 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 maal ammoo maal feene boo maal maal akka ati gartee waa taatu maal hin fedhamu fedhu wal akka ati gammaddee utaaltee gammaddee mirqaantee olii gafuuf fedhama ta'u akka hin fedhamu qabda. Akka maleedha dhuguma. Haala ati amma akkana yaadda ammaan gaafii tokko si gaafachuu barbaade. Gaafii gaafii maal gaafii nama godha. Anis ta'e atis ta'e daa'ima miti nama jabaadha miti. Maal yaa nama guddaa maal taate qabdi daa'ima maal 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 barbaade nama guddaa nama badhala nama gatti mataa taate. Kamarra kan nama furtatu maal taate. Maal ati daa'ima maal miti maal maal ati dhugaa alaa ijoollee ta'uu kun jaata ta'uu sirraa iftee kun beekamaadha. Waan nama yaadate baran abbaa keetiin akaakayyuu kee ta'uu danda'a akaakayyuu maal taate. Sama kanatti bareedumaa kan si gaafadha maal si gaafadha waan himtu waan gaafadha. Arjummaa, arjummaa. Anaafis bootaa naa kenni waan si gaafadhu. Jee itti fufi, itti fufi, maal maal wanta maal ati waan feetu ati na gaafatte, maal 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 rakkoo qaba kun? Ishi akkas erga ta'ee maaliif akkan ani guyyaa waa kana akkan jazbayee waa tokko haasa'uuf, dubbachuuf, murteessuuf akka hin dandeenye maaliif na goote? Allah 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 Allah, maal jechuu kana jechuun? Hin qabdu xiqqashumallee alla alla gizeetu afaan keetiin maqaan Waaqayyoo kan waamamu miti ishee na dhageessaa miti? Indee. Akkam jetti beekte, akkam jetti, akkam akkan na goggotee maal guyyaa haganaati fi Anuu si yaale malee maal si godhan? Sihii dubbachuu dadhabee, sihii kara deemu wallaalee, kara taa'u wallaalee, dhaabbatu wallaalee, dhama'ee mana kana keessa akka kolfuu malee waa takka hin beekne si yaalee namatti si deebisee baran. An galata kiyya ati galchuu hin dandeettaa? Galchuu maal dandeettaa? Sii miti harmeetti galchuu hin dandeetti? Sii miti harmeetti? Hai. Sijjammaru Inumaa akkana taanaan na gooteetta? Namni akkana si godhe ka biraati. Ati Akkana si godhe ka biraati. An ammoo gaa inumaa si yaalee, an si yaalee bara. Ishi kan biraa Waan qabu si fixadhan. Waan Ishi harmeen ta'e eenyuuni? nakka la la waan harmeen ta'e nakka hin tutra ziyaadaa dabalee dawaa kana bakka meeqa dhaqee, lukaan deemee, makiinaan deemee, bakka meeqa seenee, bakka meeqa bahee itti taa'amee akkatti suurkaa fixadhee si Wal galaa miti. beekname, wal Akkasitti beekname. akkasitti akkasii tan amma kunoo amma akkatti wayyootee bareeddee tolteetiin guyyaa muraasatti akkatti burtukaan tuffaa fakkaatteetiin inuma akka waan akkana akkamitti bareedinaan jettaan. Gaaddisa minyootu waan goote ni yaadata miti? Maal? Nan fayyisa jetteeti guyyaa meeqa, ji'a meeqa akka waan fayyisuu fakkeessetti birrii maallaqa armiti irraa fudhachaa dhibeedhuma fuudhamaa turteeyyu. Aboo ati laal. Guyyaa tokkoon fayyiste garuu nan fayyise jettee yaadnaan. Gaddisee. Kanaafuu ana na fayyisuuf yaalaa jirtu osoo hin taane ana bashtanya na gootee na hambisuuf yaalaa qabdi. Ammas taanaan immoo waan ta'e tonkolii yaaddee na fayyiste ammas. Gaddisee, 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 inni dhageettami. Gaddisee, gaddisee naan jedhin. Kamiin yoo achumatti dhiisi. Ati ammoo ati nama meeqa si bira dhaabbata? Harmeen tee ganama galgala si bira dhaabbata. An si cinaa dhaabbata. Nama meeqa bira dhaabbata. Kanaafuu ati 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 jechuun ija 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 tiyya ija tiyya ija ija mirgaatiif taphataati bara. Ija ija Kanaafuu jechuun sirratti waan akkasii kam yaadan? Gurbaa sani kan waan kana sirra yaada. Amma mijattame amma daqiiqaan tanaan booda ati waan namni si bira jiru fanii malee anatu si dhibaa jira naan jechaa jirta. Jecha laala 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 gara si sila mucaa dubbii miccirii sin jedha bara. Ati sirratti waan akkana dalaguun dhimma hin gahuyyuu si jabarii. Maal maal ati nama nagaa ta'e, nama gaarii harmee teetiif akka waan akkana sirratti dalagan. Harmee tee jechuun sila bara maal taate, mootummaa bara mootummaa pirezidaantiin beekami. Bulchaa biyya bulchuu dandeetti. Ati kanarratti akkamitti ijuma tamii ilaaluu harmee teetu waan akkana sirratti dalageen. Minyoota aarsitee minyoota aarsitee jechuun yoomaatti hin godhalle ishee ati garuu na aarsitee akkas tattaatisi. Ati waan takka barbadii takka hin qabdu barate. Yakkuma takka hin qabdu barate. Maali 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 anaa miti gurbaa tokko kan sugati maal taata mucaa akkam akkana haasofte. Soobin Maal akkana akkana gochaa Laal gurbaa raajuu jedhee sana as jala deemee ibsan agartaan ta'e ammallee isa akkatti tumaa jirti. Qaxaa akka kan ammallee badiin guyyaa inni uume ilaa ammaa ibiddi inni qabsiise ilaa ammaa dhaabne. Si gala amma dubbiin ati maal goota dubbiin akkas nu micciitatu namni waan kana si godhiisa. Inni maal hin goone si Mataa keessa fidatee rifeensa keessa fidatee rifeensa qaba eessa fidadhan rifeensa qaba mi rifeensa qaba. Gurbaan achi keessa awwaalateetiin achi keessaa fuudheetiin inni sitti goggodheetiin si dhamaasee waan dubbattuuf waan dhiiftu laaftee kolfumaa fi Qoy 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 qoy. kalaas deemuu malee ati kalaas namummaa baateetiin baay'ee garaa nama nyaatti Qoy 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 ati jammar qoy qoricha si fayyisu anatti si fide jechaa jirta miti ree? Nasi fide. Ofii keetii tos fidatte si wayyu ofii keetii tos fidatte si wayya. Maal ta'e maal ta'e maal ta'e. Ati sirrii hin jirtu mee sammuun kee sirrii hojjechaa hin jiru. Inni amma akkanatti maraattareen. Dubbii teetu na ardu dubbii ati dubbattu bar dubbii namni guddaan dubbate bar namni yaadaan dubbattu dubbii ati dubbattu dubbiin teetu lafee nama cabsite lafee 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 nama cabsite. Ishi amma akkas taanaan jechuudha. Akkamitti sitti yaada? Mee amma Si yaada malee akkamitti si yaada? Kana dhiisite ammaani raajuudhaaf midhaan geessuuf deemnaan maaliif hin geessifinnaan jette. Yakka yakka yakka. Maal gootee mul'isa? Shakkama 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 guddaa gurbaan. Waan inni harmee irratti dalagaa jiru osoo agarte. Isa sira morma irraa murtaa'e morma isaa qal'aa irraa Kan ofii keetii waliin lallaaftee qabdee isarratti nu hojjechaa jirta. Ofii keetii waan hin taane gocha gootee gootee raajuu raajuu. Amma gudiin kee akkaan gadi ba'uuf deemaa jira laata. Waa'ee raajuu lafaayyuu kaasine. Waan inni harmee ta'e godhaayu. Qabeenya ishee hunda qabeenya ishee hunda ati hin beektu adam dheengadda osoo akka ammaa kana of beekte gurra lamaan qabattee iyyataa jira mootummatti iyyataa jiru. Anaa miti. Sillee akka akka shaanxaatti dugda si baatee si booge akka harmee kee jala dahabni hafaan jiru. Malleen hafaan jiru shaanxaan shaanxaa hafaan jiru hatta shaanxaa shaanxaa kee shaanxaa huccuu kee fa'aa fuudhee deemu gurbaan. Yakki isaa hamma hin jedhamu lakkaa'amee nuuf barra. Kun hunduu kan keetii si Waa'ee raajuu jara. waa'ee raajuu kun dubbatee jiru. Amma nyaata nyaatee jira moo? Hin nyaatu hin nyaatu hin nyaatu. Maal hin nyaatu? Na nyaata na nyaata na nyaata balaa nyaata. Balaa limaa Midhaan nyaata. kan keetii miti. Balaa nyaata. Deemu midhaan keetii miti midhaan kiyya kan keetii miti maal immoo gurbaan waan inni dalagaa jiru osoo agarte nyaata bishaan ittiin kennu meesii bishaan itti kennu. Meesii bishaan Ofii itti keetifuu kennu. Amaanu'eel deemuu qabda. Jammaraati ofii keetifuu Amaanu'eel deemuu si barbaachisa. Sammuun kee sirrii hin hojjechee. Maal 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 alamaan alamaanii alamaatuni. Ati namas maraachitis ofis maraachaa jirta. Baay'ee nama nama fayyisa nama sirreessa nama sirreessa nama nama bilaa adaba nama agartee baalagee nama agartee nama kabajne nama agartee waan hin taane dalagu namni meeqa sirreessa. Waan- Ati nam beektu bilee seenaa tiyya osoo qoratte kitaaba kiyya osoo si kenne bara baatii takka dubbiftee fixu seenaa tiyya. Ati amma kana bira agartee waan anummaa teetii fi haarisa ta'e isii cinaa dhaabbatee bakka itti na xixiqqeessuuf feetatee boo maali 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 maali. Ani waan akkasii keessa seenus nan galchus. Garuu amma konkolee ati gootu takkan takka isheetiin gadi baasee si awwaara duubannaan ani gaaddisee miti. Akkanatti akka gammaddeetti naaf ishii gaaf tokko ni goos. Maal tokko ni tokko tokko maal maal tokko maal tokko maal antala usa. Isa si barsiisuu konkoleen beektu Maal tokko maal miskiina. dalagu tokko dalagu maal isaa tonkol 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 jechaa. Ani mi'a amma tasgabbiidhaan si gaafachaa jira. Garuu ati kan iyyiteen sammuu na adoochaa jiru si hime. Ragaa jirta miti? Hindee. Maal sukkaara nama gaafata mucaa asuma nagaa asuma badii ta'e maal ati sukkaara dhibba guutuu sukkaara. Wajjin dubbiin qaban si jammarii waan hundaayyuu harmee wajjin dubbadha. Murteessuus kan dandeessu harmee tiyya ani si wajjin waan haasa'u. Maal ishee hojii haasa'e haasa'e rakkoo qabu waa hundaa siimti isiinu isiinu waa hundaa siimti. Akkanatti naafu garuu waan Kun dalagu isiinu siimti uummata akka rakkoo qabu siimti isiinu siimti.